Ana lafatti osoo hin argitaniiti wallahi haadha faateeti miti naan jettan lafatti osoo hin argitanii wallahi. Baga lafatti qaanfane lafarrattis TikTok irrattis baala gannaan sila qaata qiyaamaan gannu tarce. Silaa diqaalaa abbaan qabne saddeet mataa walitti dhaabe wallahi osoo akka asirratti haasa'u. Saddeetumaan silaa guutuu. Rabbi sinaa qajeelchu. Wallahi Rabbi sinaa qajeelchu. Warra koomentiiti malee nuyi miti barbadeessaan. Warri koomentii Rabbi sinaa qajeelchu yookiin sinaa balleessu bakka. Waa tokko waan jedhu hin qabu. Haa. Amma bar nu yoo jallanne isinillee nu waliin jala jirtanii bar rakkoo qabu bara amma. Jarri jallaadha malee nyaata jallaadha. Haadha Faaxiyaan jalloo miti bara warra qaba jarri koomentii kun. Habiibocha dhageeffata. Ani jechuudha jaannata tana osoo si'ii udu'attee salaatte caala jechuudha. Udu'attee salaattee sirra salaatanii dhufte caala an akka jaannata seenu beektanii jaannata akka seenu. Atuma jaannanni gubee guutee yoo maqaa intinii isa barrii azaabaa cufu taataati jannatan galaalaa jechuun. Isinti akkas akka an akkas taanaan ati ammoo ka azaaba keessa azaanu san taate. Azaaba keessa lallabu san. Maali gaas ka azaaba keessa maali sheexanticha laal ka azaaba keessa lallabu san taate ka ati. Hafuura jannata. Bismillah subhaana shari'allaa jannata maalii galta? Haay. Maal taate? Maqarqaraa azaabaa taanaan absi yoo amma toobannan abshir. Haati Faaxee. Ani heerumee jennaan gali asirraa gali ana asirraa heerumee jennaan gali gali. Wallahi laazim Rabbi siif razzaqu ለምን አታገቢም እንዳልልሽ ያኔ ጀረምቲ አይቻልም። ሴት ልጅ ስትጠየቅ ነው እንጂ ሰው ጠይቋት አይደለም የምታገባው። ሳ እኔን ስጠይቀን ጠየቁንም አገባሃለሁ። 2026 ላይ እኔ ባለትዳር ነኝ። ባታምኑም አምኑም ባታምኑም እኔ ባለትዳር ነኝ። እመኑ። 2026። አሜን ያ ረብ። እመኑ፣ እሱን እመኑ። አሜን። እና አሚን በሉና ጠብቁ። Wallahi yoo ati heerumte እዚህ እንዳቆ sadii miskiina karaarraa qarqareetti. Ani ka jedhu qoy ati yoo heerumte ka jettu ati maaliif kan jedhu umriin gaddeemaa jira gaddeemara akkuma nooyye. Na asabii dabar waan. Dhugaa Rabbi bargaa isin ajaa'ibaa. Rabbi Asabii dabar. Ana shamarran heerumtenne osoo Rabbiin naa kadhatte homaa ማለት miidhagaa. እኔ እኮ በጣም ልጅ ነኝ። አላህ ሻሂዴ ነው። አሰብዬ ደበር። ለካ እንደዚህ ነው እንደ የኔ ልጅ። እሺ እሺ፣ ስንት ዓመት ነሽ? ወላሂ ገና waggaa 23. Afaa jirii maal taate Rabbi isaan hunda gongora himatte bara osoo Itoophiyaa jiraatte yoo tana hidhamte afaan kana. Maayifanii nama biyya bulchaarra warra akka biyyaatti. No, hidhamte jechuun dhugaa Rabbi waggaa 23 afaan kanaaf hidhamte. Ani shamarran heerumteetiin jette osoo shamarran ጊዜ biyya silxaanii irra bahu koo darri keenya harka na qabataniiti barkan jirus baalteera diqoo namni na jetaadhaan na qabatanii deemaara waggaa shananadha. Gaayaa sabiyyummaa jechuun. Dhageeffadhu, simiin guys, ana shamarran heerumtee jette yaa Rabbi haadha faateeti bultii gaarii hidhe osoo jettee na kadhatte waan nuti axxaaxamaartu sanaan illee akka axxaaxamu barbaaddii jedhe guys. Shamarran tiraasii ammattee raftu jechuudha. Shamarran tiraasii ammattee raftu. Akkamitti haadha yaa Rabbi Rabbiin si haa akka isaa godhu bultii siif haa maali godhu naan jetti guys. ليش وانا في هذا كويا كنا قد أنت بر ربي كي صداد ما ديت بارك الله فيكم يعني اهدي. Laa ukuyyaa keetii miti waggaa 45 atammoo waggaa 25 garuu heeruma geeteerta kan lubbu. Svargumaame hoggaan kee bilmaatti naa gallaxa. No, laa nama 45 ati 25 ginamoo heeruma geettee jirta jechuudha sii galee. Siis beekuu dhaban malee allaqa koo wannummaan hafe hin jiru sii galee. Atammoo miti atumti iyyatu atu waa'eedhuma anaan fajir eeruma jedhu yeellaa tooti. Attaabrii. No, sanii miti bal. Wanni kun akka hin akka fakkeenya lotoriiti. Hireen akka fakkeenya lotoriiti. Sillee si didde malee ni heerumtaa bara. Wallahi nan dinne እኔ የምፈልገውን እስካሁን አላገኘም። Kanan barbaadu hundi isaa Inni jechuudha. እንደዚህ haa ta'e bar Oromoon maal jetti beektani guys, mammaaka wayititu jira maal jetti Oromooni tawaan san qabdu dhiira argaa hin dhabdu jedhan guys. Fungitti maal dhaga beektan fungitti maal jettee jirtu tun illee ta dhiira dhabdu hin jirtu takkana jirtu walitti tasaa. Walitti tasaaka'uudhaaf wal dhaqqabu, akka isiin feetu ta'uu fi haadhamu malee, dubartii taatee wanni dhiira qabu hin jiru, guys. Wanni dhiira qabdu hin jirtu, isinii galee? Wanni dubartii taatee jiru. Gin ammoo an kana ajaa'ibu gizee singleoonni jechuudha. Singleoonni. Lubbu single taatee bareede naaf koo akkas na godha. Akka waan diaperii daa'ima kiyyaa bitanii kana godhatan girrimmina jedha. Haati faatee 32 haga 33ti. Fajiriin 29 haga 32ti. Kanuma haga 30ti. Karaa barnootaachuu 20 qaburiin jira malee. የምር ግን ማለት ነው ወላሂ amma jecha amma jettee jechuudha bara 2026 nan heeruma jette wallaahi. Qoy, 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 qoy. Ma ati kutaa tokko haga meeqa baratte? Hin baranne iyyuu hin baaki yaadadhu hin No, baranne. kutaa tokko haga meeqa baratte? Mirreen kutaa tokko haga meeqa baratte? 1 hanga 10. 1 haga 10 baratte, okay. 1 haga 10 baratte, waggaa 10. Namni tokko waggaa 7 mana barumsaa gala, waggaa 17 jechaadha. Akkasii miti ree? Namni tokko dhalatee waggaa 17. La la la, 1 hanga 9, wallaahi 1 hanga 9. Ishi rakkoon qabu fi 1 hanga 9 aadi, it's okay. Okay. Qoyaa guys, mee kabiraa dhiisaa kama nu beeknu kana. Joordaan keessa waggaa meeqa teesse? Waggaa 3. Waggaa 3. Itti as dabalaa. 17 irratti 1 haga 9 barattee miti, 19 irratti 3 dabalaa. Meeqa dhufa 19 irratti 3? 20, 21, 22. Shisuma. Amma biyya kana haga dhuftee. Shoftiin 23 iyyuu hin geessu waggaa kan koo. 22. Barumsa wayi akka dhaabdeen biyyaa baate bar, barumsa akka dhaabdeen biyyaan baane bar, biyaansi barumsa akka dhaabdeen. ወይ ወላሂ ቱን baradhu biyyaa bahe እየተማርኩኝ ነው ከሀገር የወጣሁት ሹ። Waggaa 23. ወላሂ ol ka'ennaa badhe Oromoo በእናታችሁ gammachuudha bar, gammachuu idimee namaa qannasu namni gammada. Biyya dhiitii. በቃ ወደድሽም ጠላሽም waggaa kan koo 25 ወላሂ። ሂጂ እባክሽ። ወላሂ 25 ዓመት ነኝ። ሲቆም መራቴ አንቺ እኮ Ati dhageeffadhu laal, 25 illee ta'i, 25 illee ta'i, 23 illee ta'i, walumaa galatti ati waggaa 16 ol tarraan bultiidhaaf geettee jirta jedhama. Bultii eessaa gooneen dulloota ta'eeru maara amma ጊዜን ግን dullootaati, dullootaa ጊዜ dabarsinee taarra ነው። እኛ ጊዜያችንን እየጠበቅን ነው። Wajjin heerumna እሺ waan ati አሁን ለምሳሌ ማለት ነው amma abbaan manaa kan kee heerumi, ati gaafa heerumte abbaan manaan kee yoo warra lammaffaa fuuchuu barbaade fajrii fuudhin jettaanii ለምሳሌ dha. Isin fuutu bikka abbaa manaa kootti heerumu. Michi. No, anata ankooti bar ana iddoo irra seeni. No, jaarsa kiyya amma ለምሳሌ si jaallata beektaa, mucaa wayii waan ofii kana tolchuu jedhee tamanyaa. Abiibsi laal, abbaan manaa kan kee du'uu fi fajrii barbaachisaa osoo jedhaniiti abbaa manaa kan kootii du'an filatu. Silaa du'ee jira hin jiru jetteeti malee ati silumayyuu የሌለው ነገር ከየት ይመጣል? Maal taatan? Simoo, simoo laal. Silaa hin jiru waa. እኔ የምለው Maa guys, maal taatan? Rabbi jedhaati. Maqaa namallee maas keessa fiddenaan hin jedhina. Waan kiyyaa waggaa meeqatti ilmoo argatte? Daa'imattiin takka, mucayyoon takka Itoophiyaa akkasiin dura waggaa 11tti ilmoo argatte. Akka amma tun sila Sa'aatii sana sa'aatii waan xiyyaan baatee waan akkanaa dalagdu እኮ እኛ ትምህርት ቤት ነበርን። ጊዜ sana እንጨት ነው የምንለቅመው bishaan waraabna. Jechuudha, daa'ima ishee jirudha yeroo san saati. Wallaahi sa'aatii waan xiyyaan ilmoo argatu Dhagaya guys, dhagaya. bakka sana boolisha malee boola'u malee maal ijoolleen keenya barachuu maal ta'u ወረኩል ካባ እኛ ጋር የለም እንደዚህ አይነት ነገር። Sadii duwwaadhaan, afurii duwwaadhaan akkana olii galcha namni laal. Argitanii laal waan isin jettu laal. Laal. Mee laal guys. Bara amma seenaan aslii beekamaran maan dee anuu haga biyyaa baya, akkuma biyyaa baya, akkuma wannoo jiru kanaati yaa'e. Alaalachi minte. እኛ Wish, wallaahi የለም mucaan hin jiru wanta kanaa yoo amma sa'aatii kana Mana ijoolleen barumsaa baddeessu. Mana barumsaa meeqa galte ati? Mana barumsaa waggaa meeqa, waggaa jedha, bara meeqa galte ati mana barumsaa? Bara 2020, bara 2000, bara Itoophiyaa, bara 2000 kan gale. Bara 2000 kutaa meeqa galte? Laa, dhageeffadhaa guys, asabaa kaa ila laal. Bara 2000 isiini waggaa meeqa jirti? 7 jirti. 2000 waggaa 7 mitiire? 2001 waggaa 8, 2002 waggaa 9, 2003 waggaa 10, 2003 waggaa 10 miti? Asabaa haga amma 2018 seerarti Itoophiyaan asabaa hagama gadhu yooma ta'e iyyuu jechuudha. Lakko ol fuudhi gadi fuudhi ankittuu ta'uu koo እድሜ kan koo maatumti lakkooftee hin barta bara. እኔ በጣም እኔ እኮ እኔ ማይፈኖል dabaluu dide siin hin jedhu bar waan ofii እኔ እኮ እኔ የዋሸሁሽ እኮ አይደለም። እኔ ትክክለኛ እድሜ 25 ነው። ol Kichuu fuutee akka gadi taate baree bar እኔ kichuu ልደት akka ካርድ taate አለኝ baree እኮ። meeqa dhufa No, guys? no, digdamii እኔ saddeet ልደት ካርድ አለኝ። Akka duriitu tuutee ko akka durii tuutee gisee naman fiigaara malee akka durii tuutee 25 jechuun nama dulloome bara. Garuu amma gatii waggaa kun jedhee lakkaa'aru jennaan. Akka duriitiin nu lakkoofta tamteete akka ammaatiin lakkaa'atta hay osoo akka durii ta'e hin jenne. Ati koo nama minaan afaan daakaa ture barate. Dhagaarratti minaan daakaa turte barxaafi. Atoo Eenyu ani immoo bara baaburri hin jirre dhalatte barate. Caafii sanuu hawwii keessa caafii dhaqqabe, wallaahi kun rabbi bakka dhaabatu tana nan caafii hawwii keessa. Bara maabiraatiin minaan daaku dhala. Bara maabiraatiin minaan daaku jammartu dhaladhe bara. Inni ምን ሆነሽ ነው? ከምንድን ነው የምትሆነው? Guys, dhageeffadhaa, wallaahi kan dhugaa yoo taate jechuudha. An amma ummaan tiyya haga ammaa midhaan harkaan daatu haga ammaa jechuudha, haga ammaa sa'a ammaa kana wallaahi ummaan too harkaan daatti midhaan. Maaliif jennaan faadariin midhaan baaburaa irra yeroo marqa fa qinceefa godhan kan harkaan daakkan waan filatu jechuudha. Ilaa ammaa jechuudha galee ilaa ammaa koo harkaan daakuun bar normal no. Namittiin osoo bara manni yaalaa hin jiraanne dhalatte. Manni yaalaa hin jiru bara isiin dhalatte. Isa ijoolleen anaaf si jara uffatiyyaa kana wal qixxeessanii jara heerumne jedhanii na poosatanu kana ta'ee bicuu natti dhaga'amu malee akkamitti isiniin na qixxeessanii bammilau. Wallahi laazim imimmaantu na qaba beekta. Onnee koo keessatti hin bu'aan imimmaan qabachuu na Akkam ani dhaba. Heeruma ga'ee hin jiru jettamu akkam barnaa galuu hin danda'u bara maal maal jedhaa jirta. Heeruma ga'eetiin jira bar garuu immoo yaani ልጅ ነኝ ብዬ አስባለሁ። Ituun heerumees bareedduudha yoon heerumuu dhiisees immoo muu laazim. Baay'isawee barre wanni qaqadhoo qaqadhoon tuni wanni ofiin seetu bar waan dhalattee lafa jirtu hin seetu. Maaliif jennaan ni nyaatti rabbi keessaa nyaata. Si keessaa nyaatu. Fuulituu daadhii dhugii dhugiitii si keessaa nyaata jennu warra miskiina biyya birrii sadiitiin nyaata. Wanni akka jara addunyaa kanarraa waa galchuu jiru. Wallahi laazim mana arabaa wayya jiru mana arabaa turuu fi dhummi dhummi furdataa ta'e biddeen. Guys, rabbi kadhadhee baal. Nyaatuni xaafii fi harka furdatan. Aan amma wannummaan akka faatee qaqadhoo waa nyaattu hin jirtu wallaahi rabbi kadhe keekiin itti naqu baan keekiin itti naqu baan. የኔ ብበላ እኮ አመስጋኝ ነው። Bakkeen kun maanguddaa bakkeen kun itti argitan በጣም እንትን ብሏል። Ati filterii isaa ofirra jiru kaastu. Amma qaata makka.